Daa'oodha maqaan Yesuusii anaaf, olchaadha maqaan Yesuusii anaaf, fayyisaadha maqaan Yesuusii anaaf, gollaadha maqaan Yesuusii anaaf. Maqaa kanatti malee ittuma hiikee maxxanee baraa namin tarree taree. Maqaa kanatti malee ittuma hiikee maxxanee ulaa namin tarree taree. Maqaa kanatti malee ittuma hiikee maxxanee karaa namin tarree taree. Maqaa Yesuusitti malee ittuma hiikee maxxanee baraa sodaachisaa taree. Ammallee itti amanaa maqaa fayyisaa kanaa. Guddisee itti amanaa maqaa Yesuusii kanaa. Caalchisee itti amanaa maqaa du'a oolchuu kanaa. Jabeessee itti amanaa maqaa Yesuusii kanaa. Waaqi guddaan na mul'ate, if arginaan dukkanni baqate, fayyinni waaqa barraa maadde, lubbuun tiyya argatte gorsa dhabde, lubbuun tiyya argatte gorsa dhabde. Barbaadacha fayyinni anjoore, manuma kiyya natti gore, dhoksaan beektota dhiphise, abbaan Yesuus na mul'ise. Waaqa abbaan Yesuus na mul'ise. Anillee Yesuus amaanadhe, afaaniin gooftaa jedhee dubbadhe. Achi kaasee haga bara barooni, fayyee hafee wanni kiyya mara. Fayyee hafee wanni kiyya mara. Badhaadhe an dhugumaan badhaadhe, ka maqaa Yesuusii kana beekee amaanadhe. Waaqaa tolu nagaaf tasgabbii jidduu seenee gubadhee hamsi argadhe. Badhaadhe an dhugumaan badhaadhe, ka maqaa Yesuusii kana beekee amaanadhe. Waaqaa tolu nagaaf tasgabbii jidduu seenee gubadhee hamsi argadhe. Maqaa kanatti malee ittuma hiikee maxxanee baraa namin tarree taree. Maqaa kanatti malee ittuma hiikee maxxanee ulaa namin tarree taree. Maqaa kanatti malee ittuma hiikee maxxanee karaa namin tarree taree. Maqaa Yesuusitti malee ittuma hiikee maxxanee baraa sodaachisaa taree. Ammallee itti amanaa maqaa fayyisaa kanaa. Guddisee itti amanaa maqaa Yesuusii kanaa. Caalchisee itti amanaa maqaa du'a oolchuu kanaa. Jabeessee itti amanaa maqaa Yesuusii kanaa. Namii jalqaba addaamii gaafa cubbuun kufee kaanii waadaa eeguu dadhabnaanii duuti dhuftee itti laanumaanii, duuti dhuftee itti laanumaanii. Waaqi seexanan murteesse, addaamillee wadiidesse, sanyii dubartittii keessa kaadhalatummaa diina bulleessa. Kaadhalatummaa diina bulleessa. Abdiin gaafa san jalqabde gangaalattee na dhaqqabde, wanni waaqaa kun baasuma na dhaalchisee kakuu ganama, na dhaalchisee ni kakuu ganama. Abdiin santi namaa ta'ee badhaadhaan guutamee dhufee na keessa bule. Yaa balchummaa naaf ta'ee Yesuus uffadhee waan hundaan naaf tole. Abdiin santi namaa ta'ee badhaadhaan guutamee dhufee na keessa bule. Yaa balchummaa naaf ta'ee Yesuus uffadhee waan hundaan naaf tole. qabne. Maqaa waaqilmaan namaa kenne, maqaa ta'ee qoricha cubbuu nagaan keessaa burqu. Maqaa mudaa hin qabne, maqaa waaqilmaan namaa kenne, maqaa ta'ee qoricha cubbuu jireen keessaa burqu. Maqaan kun maqaa Yesuusiiti, maqaa Yesuusiiti, galanni isaa ta'uuti. Maqaan kun maqaa Yesuusiiti, maqaa Yesuusiiti, ulfinni isaa ta'uuti. Maqaa Yesuusi kana, Yesuusi kana, jannati isaan banamaa. Maqaa Yesuusi kana, Yesuusi kana, gubbaa isaan banamaa. Maqaa Yesuusi kana, Yesuusi kana, jannati isaan banamaa. Maqaan Yesuusi kana, Yesuusi kana, gubbaa isaan banamaa.